HAMSTER KOMBAT seasonin jalqaba yookaan immoo marsaan jalqabaadha. Guyyaa boru yookaan immoo September 20 ni dhumata. Akkuma asirratti argattan yeroo an video kana itti waraabu guyyaan September 19 dha. Saatii galgala irratti kan video kana isiniif waraabaa jiru. HAMSTER KOMBAT immoo guyyaa boru yookaan immoo seasonin inni jalqabaa kutaan jalqabaa guyyaa boru akka dhumatudha kan beeksise jechuudha. September 20 irratti akka dhaabatudha. So ammaan booda taap gochuun profit per hour guddifachuun level guddifachuun daily combo daily cyber fi kan kana fakkaatan wanti jedhamu hin jiru jechuudha. So guyyoota hafan keessatti hanga listing datein isaa gahutti convert godhee gara wallet keessanitti HAMSTER KOMBAT coin token keessan kan isiniif galchu ta'a jechuudha. Akkuma asirratti argattan season 1 end on September 20 jedha. Egaa kana jechuun seasonin jalqabaa kan dhumatu September 20 irratti. So HAMSTER KOMBAT kutaa jalqabaa yookaan immoo seasonin jalqabaa boroo xumura jechuudha. Halkan keessa saatii 6tti. So kanaaf akkuma asirratti argattan dhaggeeffattoonni koo hanga ammaatti hojjechaa turre karaa adda addaatiin hojjechaa turre. So HAMSTER KOMBAT xumura irra gahee jira jechuudha. Ammaan booda guyyoota hafan keessatti tookinii kana karaa itti waalitiin nu itti wal qunnamsiifneen nu dhaqqaba jechuudha. Tookiniin kun jechuudha. Egaa akkuma asirratti argattan gara keessaatti seennee wantoota tokko isinitti agarsiisuudhaaf nan yaala. Egaa viidiyoo kana qabadhee kan isiniif dhufe wantoota gaddisiisaa ta'ee fi HAMSTER KOMBAT gallakkisee fi akkanumallee wantoota barbaachisoo ta'ee fi murteessoo ta'e wantoota inni gallakkise lama akkanumallee wanta nama gaddisiisu yookaan HAMSTER KOMBAT nuuf kafalullee karaa ittiin dhabu tokko ifa godhee jira. So isas viidiyoo kana keessatti ni ilaalla. Hanga dhuma viidiyoo kanaatti na faana turuun hin dagatinaadha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shama harka fuunee akkam jirtan dhaggeeffattoonni YouTube channel Soof Umar. Bakkuma jirtanitti nageenyi kan koo kan jaalalaa fi kan kabajaa isin haadha qabachaa. Obboleewwan yeroo jalqabaatiif gara YouTube channel kanaatti dhuftan. YouTube channel kun YouTube channel barnootaati waan ta'eef subscribe gochuudhaan gara maatii keenyatti dabalamaadha. Viidiyoo kana immoo like share gochuudhaan hiriyoota keessan dhaqqabaadha. Egaa akkuma kanaan dura waadaa isiniif galee badhaasni kanaan dura isiniif qopheesse kan qarshii 3,000 jechuudha. Guyyaan inni itti bahu guyyaa jimaataati. Guyyaa jimaataa halkan keessa saatii 6tti already badhaasa keessan namoonni sadarkaa tokkoffaas qabatan sadarkaa lammaffaa fi sadarkaa sadaffaa akkuma badhaasaatiin jechuudha kan isin dhaqqabu ta'a. So warroonni hanga ammaatti steepii an kanaan dura isiniif ibsuudhaaf yaale hin hordofin hordofuu qabdanii tokkoffaa kanaan dura isiniif ibsa jechuudha. Badhaasa kana mo'achuudhaaf yookaan injifachuudhaaf tokkoffaa YouTube channel keenya subscribe gochuudhaaf fi mallattoo notification all irra gochuudha. Ergasii immoo isa all irra gootan screenshot gochuudhaan karaa telegramaatiin nu dhaqqabuu ni dandeessu isiniin jedhee jira. Lammaffaan immoo lammaffaa irratti kan isiniif kaa'ame channel kan keenya kan telegramaan ni argama. Channel kan keenya kan telegramaa @Soof Umar jettanii search gochitanii argachuu dandeessanii yookaan immoo yeroo telegrama keessa seentan jechuudha. Channel keenya Soof Umar Media jedha. Soof Umar app osoo hin taane Soof Umar Media jedha. Akka hin dogongorre channel keenya kan telegramas join gochuudhaan ergasii screenshot nuuf ergaa isiniin jedhee jira. Sadaffaa irratti immoo kan qabxiin sadaffaadha kan isin mo'achiisu nama komantii jalatti viidiyoo san jalatti komantii san jalatti wanta fedhe jedhee barreessee ergasii immoo komantiin sun laayikii baay'ee yookaan argatu ta'e ni injifata. So carraa kanas akka isin hin dabarre guyyaa boruu almost ni xumurama. HAMSTER KOMBATis akka carraa ta'e saatima badhaasni kun itti bahutti ni xumurama. HAMSTER KOMBAT kan maan booda taap gochuun hin jiru. Daily combo, daily reward, daily cyber fi akkanumallee mini game kan jedhamu yookaan profit per hour guddifachuun taap gochuun wanti jedhamu gonkumayyuu akka hin jirre ibsee jira. Mee amma gara channel isaanii announcement isaanii irratti maal akka nuuf ibsan tokko ni ilaalla jechuudha. Oduu gaddaa tokkoo fi akkanumallee oduu gammachiisaa ta'e tokko qabatanii nu dhufanii jiranii tokko ni ilaalla jechuudha dhaggeeffattoonni koo. Egaa jalqaba irratti gara channel isaanii kan telegramaa yeroo deemtan jechuudha. Channel telegramaa isaaniitiin kan ibsan tokko isiniif qabadhee jira. Smell for the camera kan jedhu dhufee jira. Season 1 of the game is coming to an Indiadha. Egaa seasonin jalqaba xumuramuudhaaf dhumarra gahee jira jechuudha akkuma asirratti argattan. And that is why we are talking an snapshot on September 20 jedha. Egaa akkuma asirratti argattan HAMSTER KOMBAT irratti taap gochuun coin walitti sassaabachuu profit per hour daily combo daily cyber wanni jedhamu kun guyyaa September 20 ni dhumata saatii 6 irratti jedhee asirratti nuuf beeksisee jira. So ammaan booda dhaggeeffattoonni koo taap gochuun hin jiru jechuudha. September 20 saatii 6 irratti jechuudha. Egaa ammaan booda taap gochuun profit per hour keessanii fi coin keessanii guddifachuun hin jiru jechuudha. Egaa lammaffaa irratti immoo cheating is bad jedhee fidee jira. Egaa kanaan dura cheating maal akka ta'e achievement keessa erga seentanii booda wanta argamudha. Cheating is bad jedhee jira. Egaa isa kan active godhanii jiranii jechuudha. Akkuma asirratti argattan cheating san active godhanii jiran. Kana tura cheating qofa jedha. Amma immoo isa san active godhanii jiranii. Kana jechuun
hamster keessan keessa erga seentanii booda skin keessa seentanii ergasii immoo achievement keessa yeroo seentan egaa achievement keessa erga seentanii booda gara dhumaarratti akkuma asirratti argartan gara dhumaarratti dhuma kanarratti jechuudha dhaggeeffata kan koo cheating is bad namoota isiniin jedhee active isiniif godhe jira almost kan koo irratti hin argamu wanti kun ka'ee jira so inni kunis namoonni akkas isiniin jedhee almost kan koo hin qabu akkuma asirratti argartan rakkoo tokko hin qabu jechuudha isin irratti gadu cheating is bad jedhee active godhe right yoo kan isin irratti godhu ta'e kun oduu gaddaati jechuudha akkuma karaa telegrama isaaniitiin ibsan jechuudha wanti kun kafaltii keessanillee isin dhorkuu danda'a jedhanii asirratti beeksisanii jiranii yookaan immoo dhaggeeffatu kan koo siizinii lammaffaa qaba hamster kombat siizinii jalqabaatti guyyaa boruu xumurama malee siizinii lammaffaallee akka itti fufuudha kan ibsan karaa maaliitiin itti fufa kan jedhu wajjumaan ilaalla garuu hanga ammaatti wanti ibsan hin jiru maaliidhaan maal hojjennee siizinii lammaffaa hamster kombat itti fufa kan jedhu hin beekamne egaa listi godhanii booda September 26 booda beekuus dandeenya waan ta'eef so akkuma asirratti argartan cheating is bad kun strategy isaanii keessaa isa tokkodha namoota kan ittiin namoota karaa sirriidhaan hojjetan hard workerii nama ta'e nama sirriitti hojjete karaa ittiin beekanidha keessattuu kee yookaan immoo qulfii bootii adda addaatti fayyadamuudhaan jireetti gochuudhaan warroonni qulfii 300 400 kumallee warroonni sassabatan jiranii so namoota akkasii cheating is bad kun activity ta'uu danda'a jechuudha warroonni active isin irratti hin ta'in rakkoo tokko hin qabu warroonni active isinitti ta'e garuu kaffaltii illee dhabuu dandeessanii wanti ifatti bal'inaan ibsan hin jiru garuu marsaa lammaffaa warroonni akkas isin jedhame itti fufuu dandeessanii jedhanii asirratti update godhanii jiranii jechuudha asirratti beeksisanii jiranii so inni kun nama gaddisiisuu danda'a isiniif kafaluu dhabuu danda'a cheating is bad jedhee active warroonni isin irratti ta'e jechuudha wanti sadaffaadha immoo isaan qabatanii dhufan dhaggeeffata kan koo hamster eBay exchange irratti illee akka list ta'uu kan beeksisedha hamster kombat keessan akkaataa ittiin waalitiiwwan adda addaa wajjin wal qunnamsiisuu dandeessan isin agarsiisee jira kanneen keessaa KYC kan gaafatan Binance OKX fi Bybit warroonni KYC hin qabne yookaan immoo waalitiiwwan kanneen hin qabne Binance OKX fi Bybit karaan ittiin fudhannu hamster kombat keenya irratti wanta hojjenne fudhachuu hin dandeenyu jettanii hin yaaddeenaa isin jedhee jira karaa kamiin fudhachuu dandeessanii eBay exchange kan jedhamuun fudhachuu dandeessanii jedhanii jiranii kanas eBay exchange kanatti fayyadamuudhaan wantoonni isin irraa fayyadamtan tokkoffaa boonasii pointii sign up gootanii akkaawuntii eBay exchange kana yookaan immoo waalitiiwwan eBay jedhaman kan yoo kan baratan ta'e pointii yookaan immoo boonasii 10,000 argatan jedhanii jiranii akkanumallee hamster kombat keessan claiming gochuudhaaf pointii 12,500 akka argatanidha kan isiniif ibsan akkanumallee trade ittiin gochuudhaaf yeroo jalqabaatiif ittiin daldaluudhaaf jechuudhaaf kanaanu pointii 25,000 akka argatan asirratti beeksisanii jiranii eBay exchange kan jedhaman kan akka trust wallet fi kan kana fakkaatanidha so trust wallet keessanillee Play Store irraa buufattanii salphumatti hamster kombat keessan wajjin walletii keessanii wal qunnamsiiftanii salphumatti KYC isin gaafatu KYC jechuun walletii keessan verify gochuu jechuudha verify karaan ittiin gootan immoo paaspoortii akkanumallee international ID yookaan immoo driver license isin gaafata so wanta kanallee isin barbaachisu kanaafiyyuu eBay exchange warroota jedhamanitti fayyadamuu dandeessan jedhanii isin beeksisanii jiranii egaa wantoota kanneen sadeen wanta haarawaa dhufeedha egaa kan itti aanu immoo yeroo itti aanutti wanta haarawaa qabatanii yookaan dhufan ta'e video kan isin ifojjedhuudha jechuudha egaa dhumarratti immoo wanti isin ibsu barbaadu dhaggeeffata kan koo yeroo hafee gabaabduu sana keessatti hamster kombat keessan irratti daily reward daily cyber fi daily combo keessan wal sassabachuudhaan ammas coin keessan saatii yookaan guyyaa hafee kana keessatti wal sassabachuudhaan itti fayyadamuu dandeessu egaa videoon kan koo kanarraa kana fakkaata akka irraa fayyadamtan abdiin qaba egaa hamster kombat listing deetiin isaa almost dhaqqabee jira ammaan booda taaptaap goonee karaan ittiin hamster kombat ittiin hojjennu hin jiru September 20 irraa kaasee jechuudha so kanaafiyyuu karaa kamiin hojjechuu dandeenya steppiin itti aanu immoo hamster kombat kutaa lammaffaa yookaan siizinii lammaffaallee akka qabu beeksisee jira siizinii lammaffaa keessatti immoo maal hojjenna akkamitti hojjennee qarshii irraa argachuu dandeenya akkamitti irraa coin argachuu dandeenya kan jedhu yeroo isaan update godhanii karaa social media isaaniitiin beeksisee yookaan immoo yeroo siizinii lammaffaa jalqabeetti video kan isin hojjedhu ta'a inni biraa immoo dhaggeeffata kan kun Umar irratti hamster kombat listing deetiin isaa guyyaa September 26 dha so gaafa sanis akkaataa ittiin gurgurachuu dandeessan wantoota walletii keessan irratti isa galee akkaataa ittiin exchange gochuu dandeessan wantoota tokko video update isiniif godha yookaan immoo isiniif qopheessa jechuudha akka irraa fayyadamtan abdii qaba waa'ee badhaasichaa garuu hin dagatinaadha boru halkan keessaa isaatii jaarratti ni ba'a waan ta'eef jechuudha itti fayyadamaadha carraa kanas videoon kan koo kanarraa kana fakkaata akka irraa fayyadamtan abdiin qaba warroonni YouTube channel kanaaf haaraa taatan subscribe godhaa video kana immoo like share gochuudhaan hiyyeetti keessa hin dhaqqabaadha yeroo biraa video biraatiin walitti deebina horaa bulaa